Mana murtii jennaan isuma kaarraa sinitti hin fakkaatiin adda sun kanarraa akkaan malee murtiin hin jiraatu dharaan jarri lachuu qixaa dhaabbata wal biraa uffannaa miiraa namticha harka jira. Adli islaamaa jira rakkoo maaltu jira eenyuufu walqixaa mootis ta'e gabra. Adli rabbii jira dhibeen eessa jira qalbiin naa dhagaa waa'ee murtee jara yahudichaaf waa'ee aliyyul haydara ajab yaa leenca khaybara abbiiraa rasuula miini جعل خلق محمد نفرقت رحمتان صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد نفرقت رحمتان بي لفار كان عدل ركتو ظلمين بي مرادك ملتو قولي ربي مالي فرماتا أرقتو إسلامك قبوانتي ولا نتو يا نما ماني رسول التلتو ربي نوبلا في ابن مال اللي انجباتو قفون دين إسلام أنقسم بقاتو أما قول ربي أرضي رتلتاتو ندبنا قلبي كين الراجراتو نمنك لغاري كبونا فرقفتو نرقاسنا فوبتو عدل على خلق محمد نفرقت رحمتاني amantiin islaamaa adliidhaan ijaarame ergama rabbii irraa hojiidhaan dhaalame dur kanaaf dhaqqabe bakka barbaadame addunyaa bulchaa ture akkaan dabaalame qur'aana toogganaa gabrootaan faayame adliin har'a maalummaan isaa wallaalame salaata qabriin bakki tawwaalame kanaafuu addunyaan dulmiidhaan faalame jaahiliyyaadhaan dhaalame adliin dhabame jennaani jala khalqi muhammadin nuuf ergite rahmataani miidhaa adlii dhabuun godhe namarratti kan balaa argamsiise har'a addunyaa irratti dhukkubnarra argamuun sababa dulmiiti akkuma gaafa dur islaamaan duratti quraannu sun bu'iin ergamaa isarratti dulmii jaahiliyyaan godhu walirratti akkuma har'a kanatti cabsee wal fixe insaanni jala khalaqi muhammadiin nuuf ergite rahmataani dur tuttuqeen ture waa'ee kanarratti sagalee 23ffaa keessatti sabni guddaan saboota xixiqqaa irratti duulee booji'atee dhiiraa fi dubartii waalamtu kasii keessatti rasuula ergate rabbiini jala khalqi muhammadin nuuf ergite rahmataani قومي جاهلية walirraa fageesse ergamuun nabiyyi ardii tasgabbeesse miidhamaan rakkataan isaanitti dheeyse amantiin islaamaa adliidha jabeesse adlii jechuun maalii keessa yoo nu deesse afaan keenyaanii kuuf jechatu nu deesse afaan biraatiin fitiidha yoo dhageesse nama jecha kanaan beeynee fanniheesse haqa uumaa hundaa eeguudha jabeesse dhugaa dabsuu dhabuu bakka fedhe teesse eeggatee murteessuudha nama wal qixxeesse adlii rabbuma jabeesse akka waliin miine namni caalaa khalaqii muhammadii nuuf ergite rahmataani ofumaaf kabajee rabbiin ilmaan namaa seera rabbii guddaa mootiin ardiif samaa ولقد كرمنا جد قرآن من كبجي المنما كناف كبجما موتي كبرن كبو علمنا ما نما عدلي ربي جراين والظلما يا بلجين سقاري حكم رب السماء سلا أرقي هندنما رقاكي قاوليني جعل خلق محمد نفرق رحمتاني سير إسلاما keessatti maaltu wal zallumaa Na dhagaa kee baqiiqaa Islaamaa, risaalaa samiitiin ardiin hoogganamaa. Jalqaba waa hunda Rabbi sodaatamaa, gara laafaa namaa ergamaa tordofama. Wanni uumame marti asliidhaan tiifamaa, ilmi namaa namaa marti walqixuma. صلى الله عليه وسلم تسليما. خير خلق الأمة صاحب القرآن، جعل خلق محمد نفرق رحمتاني. Namni beekuu fedhee maalummaa diinii isaa, zabana Islaamummaan dhuunfate hojiisa. Bakka inni dur ga'eentu keessa hangarsiisa, raajii ummata durbaate kumiisa. Dhiiraadha gabaabseen mee gareedeessa, wanna himuu fedheef keessootti sirreensa. Amlee kottoofate namaaf diddiriirsa, gariin dhaggeeffate wayyoofti qalbiinsa. Dhaggeeffadhu yaa obboleessa, ergaa wahii qabdiifanii, jaalaa khalqii Muhammadii nuuf ergite rahmataani. Akkatti Islaamummaan eegee wal qixxeesse, biyya bulchumaa na dhagee yoo dandeesse, atleetiin Islaamaa keessaatu dhageesse, barattoonni nabii waan jarri gaggeesse. Kanneen qatrii jaraa imaaniin fageesse, hangaftoota saabaa taarikni barreesse, qawmii amrii Rabbiif rasuulaa jabeesse, jaraa keef dhaabbannaan Ilaahin milkeesse, namuusa bana hunda odeesse, galmeesse kaa'e seenaani, jaalaa khalqii Muhammadii nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جعل خلق محمد فرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جعل خلق محمد فرقت رحمتان. Biyya bulchuu ma'anaa waa waan inni ta'e, warra biyya hoogganee addunyaa irraa ka'e, namuusin jira kanatu dhaga'e, gumii dhiirri Rabbi hojjete nuun ga'e. Akka jellu Rabbi mooticha ol ta'e, waan darraani arguu yoo gaaf tokko ta'e, tola seera Rabbi waan inni ta'e, silaa namu argee mi'eeffatee ka'e. Dhandhamatee laale addunyaarraa ka'e, barri isaa dheeratee fageenyarraa ka'e, seenaa tiifamee nu ga'e, keessa waa barannaafanii, jaala khalaqii Muhammadii nu firgite rahmataani. Daawitii irraatti taarikni kaleessa, muumintoota kaan biyya bulche keessa. Warra keessatti of laallatuuf an odeessa, bulchuus bulus beekan uummanni kaleessa, ta'anii dabarsaa warra ajee galmeessa, tolaanis lolaanis atliidhaan murteessa, zaalimaa fi zulmii buqqisaa fageessa. Mu'mintoonni gaafas biyya duniyaa keessa adlii diriirsuudhaaf jiraatu biyya duniyaa keessa. Wal yaadachiisuun bareessa, seenaa argame gochaani, jaala khalqii Muhammadii nuuf ergite rahmataani. Seenaa salafootaan keessaa waa qara'e, gocha dhiiraa laaleen takka ofiin haasa'e. Hanganaaf laafirraa xiqqoo sin hin ga'e, Islaama keessatti waan hoogganuun ta'e, dureeyyiin imaanii sadarkaan ol ba'e. Ulamaa barreessee dabarsee nuun ga'e, amanummaa lakka ta'e qalbeeffannu ikhwaani, jaala khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جعل خلق محمد فرقه رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جعل خلق محمد فرقه رحمتان. Seenaa kana yeroo dhageessa yaa namaa, abjuu miti ta'ee dabre zaahirumaan. Yaa bulchiinsa gaarii seera diin Islaamaa, Taayitaa afaan godhaa wal miidhuun gonkumaa jiruun jiraanne haqni wal qixxuma. Zabana Aliyyiin khaliifaa Islaamaa, hangafa sahaabaa, mu'mina ganamaa, ilma beeraa nabii, leenca fakkii namaa. Hayyummaadhaanis beekamaa, booda khaliifaa Usmaanii, jaalaa khalaqi Muhammadiin nuuf argite rahmataani. Ilmi Abbaa Xaalib Sayyidi Aliin, inni ilma wasiilaa abbeeraa nabiyyee. Nama gaarii jalatti guddate qaniyyee, diirama milkaa'ee gaafuma sabiyyee. Kayyoonni darbatu lafan buune tiyyee, lolaadhas lolchiisaa humni isaa qabuyyee, gootummaa isaa beektu biyyee. Harka isaatti iddoo argame nasriini, jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Seenaa isaanii mu'mitinaa hubadhaa, hangamunaa sabaan gabaabsee dubbadhaa. Adliya jechuun gocha ragaa dhiyeeffadha. Khaliifaa Afreessaa hoogganaa colleedha. Biyyoonni inni bulchee turirra bal'aadha. Qondaala beekamaa lolaa lolchiisaadha. Uffanni isaa yeroo duulaa beekamaadha. Jalaa bal'aan deemaa ture barbaaduudha. Namticha tokko fuudhe, inni Yahudaadha. Gabaa geessee gurguruudha. Magaalaatti baafannaani. Jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Aliyyi meeshaa isaa magaalaatti argate, amiirri mu'minaa achiin qabsiifate. Isaa fuute jedhee namticha gaafate. Yahudichi meeshaan koo jedhee falmate, zabana mirga ilmaan namaa wal qixxaate. Dubbiin jara mana murtiitti dhiyaate, aangoo mootii biyya meeqaatamaa baate. Meeshaan saatamnaan naddacha dhaabatee, qaaxii waan jarri dhiyaate. Gaafateeni maal taatanii, jaalaa khalaqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جال خلق محمد فرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جال خلق محمد فرقت رحمتان. Mana murtii jennaan isuma kaarraa, sinitti hin fakkaatiin adda sun kanarraa. Akkaan malee murtiin hin jiraatu daraan, jarri lachuu qixaa dhaabbata wal biraa, uffannaa miiraa namticha harka jira. Adli Islaamaa jira, rakkoo maaltu jira? Eenyuufu walqixaa, mootis ta'e gabra. Adli Rabbii jira, dhibeen eessa jira? Qalbiin naa dhagaa waa'ee murtee jara. Yahudichaaf waa'ee Aliyyul Haydara. Ajab yaa leenca Khaybara. Abbiiraa Rasuulamiini. Jaalaa khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Osoo dabareedhaan falman jarri lachuu, Yahudichi mormee mo'atee fudhachuuf. Jedhee meeshaan kiyyaa baasee gurgurachuuf, narkatti qabatee waan kiyyaa fudhachuuf. Akkas tola kun adli Islaamaa jechuun, dhiibbaa nama irratti gochuun hin jiru hin jiraanne kuni, jaalaa khalaqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Aliifuu manguunee mootummaa qabaachuuf, aangootti rekkatanii dhiibbaa irratti gochuun gonkumaa yaadamuu, bitaa mirga jechuun Ayyahuda jedhe abbaa aangoo sodaachuun hin jiru hin jiraatu tokko mirgilachuu. Dimokiraasii haqaati seera Rabbii jechuun, murtee abbaa seeraa fudhachuuf eeggatan jarri lamaani, jaalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جال خلق محمد نفرقت رحمتاني. Utuu zabana ammaa ta'e akkam ta'a? Ragaa fagoo maalan barbaaduudha ka'a. Sirna dabaree waan argaa turre naasa'a, mootiin kursii yaamnaan eenyu targuu ka'a. Taayitaa tolbaanaan biyyarraa adda ba'a. Mootii miti eenyu abbaa gandaa taasi'a. Muudamaan uummataan eessaa tokko ta'a. Nama rabbiin najaa baasin najaa ba'a. Yoom of yaadachuu danda'a akkuma argaa turre sanii caalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Ragaa fagoo maalan barbaadu dhagaa waan dur argaa turre dubbachuun maal ta'a. Haalli sirna dabree marti faallaa ta'a nama ummata miidhe tabba aangoo ta'a. Sadarkaa hammeenyaatiin taayitaa ol ba'a kanaaf ol guddachuuf nama waliin dhaha. Miidhaa fedhe hojjetu seenyee himachuu ka'a. ሰማይ አይታረስ መንግስት አይከሰስ jechuun ragaa ta'a. Himatu sofiif yakkamaatti ta'a. Eenyu takka shuumii himate ana ba'a. Dharas ta'uu dhugaa ragaan isaa ba'a. Miskiinni utuu beeku zallamamee ta'a. Garuu marti deemuuf ta'a. Eenyuufuu naftu qabriini. Caalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Asirratti ergaan kiyya sinaa ga'u. Keessatti hooggantoonni marti haadha ga'u. Khayrii wal yaadachiifachuu waan ta'u ilmi namaa wayitaa bakka aangoo ga'u. Yeroo dhaqee kursii mootummaatti ol ba'u namni duraan ture achirraa buqqa'u. Aangoon dabareedhaan dhufee sarka gahu. Achumaan dagataa yaadachuun danda'u abbaa rabbiin najaa baasee malee hin ba'u. Kanaaf of dagachuun ta'u of yaadadhaa marti keessanii caalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جل خلق محمد فرقته رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جل خلق محمد فرقته رحمتان. يا بوليتي يا لك يا بوليسا بيا دنيا يرو كباب دولابتيسا الراول تصبر مريف تديم تكيسا نمرا قدانا تايتان fiteensa jiruun biyya lafaa fakkeenya qilleensa eeggadhuu himimmaa miskiina hiyyeessa Rabbiin kan saasii dhiisuun mala inni dureessa akka namaa garuu hundi suni jabeessa yoo abbaan siinni isin sumatti murteessa adaba isaa eessaa dandeessa. Arruma of to'achuun caalaa khalqi Muhammadiin nu firte rahmataani. Waan duniyaatti hojjeteen burrabbii wal geessa kanatu ifa galeef uummanni kaleessa. Yaa dhugaa dhabamee har'a duniyaa keessa bakkitti dhabamee awwaalameessa yoo yaadne yaadanne ilaalle nu fageessa. Kanaaf zulmiin duniyaa keessa dagaagee babal'achuuni jaalaa khalqi Muhammadiin nu ergite rahmataani. Yaanni jidduun fuudhee karaarraa na qaba daandii irraa buutameen deebi'uu dadhaba. Dibeen biyya lafaa marti asli daba haqaan jallifamne islaamummaa qaba. Namni namummaadhaan mirga qixxee qaba. Quraanatu hoogganaa dhugaan isaan daba. Mootummaan adila taanaan akkiin maaliif caba? Ayyaa murtii rabbii jabaa. Maleen jiru furmaanni jaalaa khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Gumi muumintoota dhageessa waan ta'e dabareen dabarsaa dhufe yoo na gahe. Wayita dubbatamu bakka atleen dura gahe yoo na gariin namaa qariibatti ta'e. Laatayyuu na gariin asoosama se'e. Raajii bara baraan dubbatamu ta'ee umriin isaa dheerate jaarraa meeqa ga'e. Waan namni ofirraa haasa'e fakkaata nama hin beekini, caalaa khalqii Muhammadii nuuf ergeete rahmataani. Wanni deddeebinuuf dharraa aslee qabna. Kanaaf deemaa deeynee butamnee dhaabbanna. Waan dubbataa dhufnee ammoo itti fufannaa dhimma Yahudichaaf amiira mu'minaa. Dhaddachi dabareen gaafachuu jalqabnaan abbaan aangoo mana murtii yeroo sanaa qaadii Shurayii hayyuu beekamaa fi gamnaa. Dabaree wal morman dhaddachi gaafannaa murtiin jaraa maaltu taana. Na qalbeeffadhaa ikhwaanii, yaalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Yahudichi meeshaa of harkatti qabee jedhe anaatu eenyu argeena qabee. Achiin qaatiin gaaffii gara liyyee qabee, ragaa kee fidadhu dubbiin si dhaqqabe. Tole jedhe amiirri, yooman ragaa dhabe, ilmaaf gabra kiyyaa ni fadha qabe. Hin ta'u jedhee qaatiin dide harkatti qabe. Maaliif laata, maaltu dabe, ulaagaa maalti irrannaani, caalaa khalaqii Muhammadiin nuuf ergeete rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جعل خلق محمد نفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جعل خلق محمد نفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جعل خلق محمد نفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جعل خلق محمد نفرقت رحمتان. Meeshaan kan isaa ta'uun kan isaan taasisu, ragaan ulaagaa qaba wanna barbaachisu. Ilmaaf gabricha isaa ragaadhaaf waamsisu, maatii taanaan qaatiin didetti baasisu. Kana wanni adlii islaamaa nu faarsisu, waan uumamaaf barbaachisu guutee qabate hin jiru irrinni, caalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Dawaa zulmii har'a addunyaa barbaachisu, isa tokko ol qabee kan gadi hin taasisu. Namni hundi wal qixaa wal irra hin caalchisu, mootiif taraa namaa wal bira dhaabsisu. Bitaa mirgatti hin jallisu, maal ta'uuf deema murtiin, jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataanii. Seerri kan Rabbiitiin dabuun jallatu, mootiif Yahudichi wal bira dhaabbatu. Jarri lachuu murtii abbaa seeraa eeggatu, eegaa liyyee nabee ragaa dhiyeeffatu. Hin qabu waan sirreeffatu, haqqiin haqqiidhaa hin jiru kijibni, jaalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Qaadii Yahudichaa fi mee waan guuttatu, akka inni kakatee meeshicha fudhatu. Kun maal isa dhibaa, inni murteeffatu malee maalu jechuun isatti hin ulfaatu. Kakaanumaatti hin fakkaatu, meeshaa fudhachuudha kan saamuraanni, jaalaa khalaqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Yahudichi qaadii fuuldura dhaabbatee achumaan kakatee meeshicha dhuunfatee. Ali ragaa biraa dhabnaa murteeffate, mirga seerri islaamaa kenneef subate. Akkatti mootii hirkaa meeshicha baafate, murtiin akka ta'us ni mirkaneeffate, adeemuudhaaf ka'ee fuulachi deeffate. Ka'ee meeshaa isaa qabate, martuu dhalate boodaani, jaalaa khalaqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Adeemuuf gabbayee anni sammuu qabee, dubbiin itti ulfaate tarkaanfii dadhabe. Mirgi akkas eegamuun guddisee isa dhibee. Keessatti wanna kaanis ajaa'ibe, maatiin mootiif ragaa ba'uufii dadhabe. Meeshaan kan isaa ta'uutu beekuu dhabe jechuun garaa nyaate morga yasa qabe. Dubbii ol qabee qaqqabe adeemuun harkaa bannaani, jaalaa khalqi Muhammadin nu ergite rahmataani. Dhaabbatee dhama'ee gadeemuuf ka'e, mimillata dhagee olee gannaanna'ee, murtii caalaa wanni gaafiisatti ta'e jedhee ajaa'ibee raajiisatti ta'e, maaf isaan murtaa'e nutuma koo ta'e? Kun seera haqaatii Rabbiin biraa ta'e, murtiin seera Rabbii akkana ta'e. Adeemuu dadhabee of booda deebi'ee meeshaa qabate as naanna'e, maaltu ta'uuf deema dubbiin? Jaalaa khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جعل خلق محمد فرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، جعل خلق محمد فرقت رحمتان. دبي غربا سيراتنا gaafatan, maal taate, maaltu sirra ga'e jedheetti medeemuu dadhabeen deebi'e. Erga heerri Islaamaa adliin kana ta'e, achiin shaadatayni jedhe ragaa ba'e, amanee Rabbii isaa ilaahi ol ta'e. Meeshaan kana liyyeeti an Islaama ta'e, fuudheetti deebifna raajiin biraas ka'e. Dhagahame maaltu ta'e? Na hordofadhaa qalbiin, jaalaa khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Yaa bola akhiraa dubbinaaf hubadhu, wannan haala kanaan bittimsee dubbadhuuf bu'aa adlii eeguun qabu guduunfadhu, dabarsa Rabbii kana ajaa'ibsiifadhu, Yahudicha akka ta'e kana dhaggeeffadhu, adliidhaan butamee dhufe qalbeeffadhu. Inna liyyiidhaan jinnaan meeshaa kee deeffadhu. Amiirris deebisee fallakkeen fudhadhu, eegati amanteen sirraan eeggadhu, an hundaa si deesee atummaan dhuunfadhu. Dabalee badhaasuuf deema dhaggeeffadhu, seenaa dhiiraa odeeffadhu. Ergaa saalaaftuun seenee caalaa khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Bu'aa adliin qabuuna geessan waan ta'eef, kanaaf an dubbadhe itti deddeebi'e. Wayita Yahudichi yaadaa jedhee ka'e, imaamnan gammadee gammadee waan ta'eef, dabaladhu farda kiyya sii fide jedhe, fardas kennee miilaan gale ka'e. Badhaafame namtichi Rabbitu isaa ta'e, khaatimaa saabiqaa yaa waan inni ta'e. Ergaanaan dubbachuu ba'e kana adli jechuuni, jaala khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Dirree jira ergaa waanan jechuu ba'e, aqibaa adliitu fide asiin ga'e. Islaama keessatti yoo abbaa fedhe ta'e gabricha birmaduu fedhu mootii ta'e. Hiyyeessaaf dureessaa, firaa forma ta'e yookaan amantii fedhe kan hordofu ta'e. Haqqiin haqqiidhumaa seenaatu nu ga'e, bu'aa adliin qabu fide kanaan ga'e. Gaafa adliin ifa ba'e bakka hin qabaatu cubbuuni, caalaa khalaqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Namni gaafa diinii isaatiin hoogganame, amri isaatti hojjete hadiisa waan dhorkame, qawlii Rabbiif nabii isaatiif ajajame, uumamni hundi gaafa samii darraa tiifame, adliin har'a biyya addunyaarraa dhabame. Yaa Rabbi sibbiikaa bakka tawaalame, miskiin afaan luugamame, dhama'ee jira insaanni, jaalaa khalaqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Rabbi irra kajeelaa. Taabaa kadhannaa. Irhamnaa minka yaa Rabbi yaa Mawlaanaa, qawliin kee ol ta'u yoomuu si kadhanna. Namna tirkuu taatee keessattuu raana, gargaarsa keetii waa yaanne itti dhaqqabna. Izzaan keeti Rabbi yaa mootii olaanaa, walirasuulii walilmu'miniina, yaa Allah amriin kee martinuu yaqiinaa. Nu farjuumi yaa Mawlaanaa, milkii duniyaa diini caalaa khalaqi Muhammadiin nu fergite rahmataani. Mana murtii jennaan isuma kaarraa, sinitti hin fakkaatiin adda sun kanarraa. Akka malee murtiin hin jiraatu dharaan, jarri lachuu qixaa dhaabbata wal biraa, uffannaa miiraa namticha harka jira. Adli Islaamaa jira, rakkoo maaltu jira? Eenyuufu walqixaa, mootis ta'e gabra. Adli Rabbii jira, dhibeen eessa jira? Qalbiin naa dhagaa waa'ee murtee jara. Yahudichaaf waa'ee Aliyyul Haydara. Ajab yaa leenca Khaybara. Abbiiraa Rasuul Amiini caalaa khalqi Muhammadin nu fergite rahma.